Mona Lisa Lensa magartu solu Malio duga dafdule Luto mukabba Kenya manatu nolu Markato Oh my Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyya viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo itti bohaaraa irraa barannu akkasumas waa'ee raachee fi soolanis qabadhee dhufee jira. Hanga dhumaatitti na faana turaa namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatti dhuftan yookiin maatii chaanaalii kanaa hin ta'e YouTube isa subscribe nu godhan dhaamsa keenya galatoom. Hundi keessanuu laayikii godhaa gara viidiyootti. Asi ni ilaaluun. Hanga dhumaa ilaalame. Ammatti harkaa fudhattuutti ilaalaan jiru fudhadhu jedhama. Hanga dhumaa laalame. Miidhama jaalalli qabdu laalame jedha. Jedhiitii fudhadhu. Ati anaaf agartuu kooti. Yoo ati harkaa fudhatte malee babaa koo an arguu hin danda'u abadan. Kanaafuu jaalalaaf jiru harkaa fudhadhu. Akka inni arguu barbaadu harkaa fudhadhu. Harkaa fudhadhu. Fudhadhu. Akka inni ilaaluun barbaadu ati. Akka jikoo arguun barbaaddu kana kanan sirraa barbaadu atanaaf lubbuu kooti baay'een si jaalladhu akkanitti si jaalladhutu beettee maatii kee dhiisti dhufte na wajjin natti galta si jedhama atanaaf lubbuu kooti ata babaa kanan harkaa fudhatte jechuun agartuu koo banamee jechuudha ati agartuu kooti ija koo banteet ati anaaf lubbuu kooti baay'een si jaalladhu dhugaa rabbii. Kunooti kasalphinna. Jaalalli akkana nama godhaku. Ati na fuudhuun barbaaddu moo maalidha silaa warqanni dhufe jala ga'e miti inni na fuudhuush. Dafii gadi bahi kaakuun akkamittan hin barbaadne dhufe dallaa keessan jala hin jiraa miti dafii gadi bahi koosii eeggataan jira dafi. Tola bakka faazarii qofatu mana jira ishee dhuftee jirtaadha naannofa tola na eegi. Idda faazariin bichaa mana jiraatutti bakka goomsitee baata dafi ishee wadii bahi. Tola bakka na eegi duraanuu na fudhatta amma jireenyatti hangala. Salphinna abbaa amala paartii arfaffaa jedha. Maalin immoo ganama ammaa shirshir jetta walii gala. Mi'a abbaa gabaan deema fani. Jaartiin itti bilaa bunu mallee nu daffistu. Maalin godhadhee buna seetti mattan bitee fi dhufa. Shawwaddee ba'uuf. Nu daffistu maal akkan. Deebi'ees ni daffisa. Maalan Si muuzis si bitee dhufa asumatti na eegi. Daddafii deebi. Abbaa malaan. Maatii goota fidee Kana muudi dhaafanii. Kawadee baatee Akka nama gabaa irratti beenne. Eeyyee. Dafi bakka dafi. Asirraa taa'u qosirra godhaaf gambiidha. Namni sii baa fudhatu. Fanniftee deemte kaa fudhatanii jette. Hin deebiti jedheeti maatiin kan eegu isiin ammoo achumaan hin deemte ka. Ani kan jibbu hamii keessattuu soba hin jaalladhu. Gaafa hamiidhamu nama gurguddaa yaadu. Akkas osoo hin taane namni gurguddaani amalli kee jechuun an fakkeenyaaf ati akka tasaa nyaata paastaa jedhamu daa'imummaa keerraa hin jaallattu yoo ta'e gaafa guddattu illee hin jaallattu. Maaliif amalli sun isuma osoo ma jiru itti fu'a waan ta'eef jechaadha. Namni guddaan wal hamii kana kan qabu daa'imummaa isaarraa kaasee amala gonfateedha waan ta'eef iyyuu inni kun immoo waan gaarii miti jechaadha. Ijoolleen hedduu viidiyoo kana irraa barnoota argattan jedhee yaada. Daa'imummaa keessanitti waan gaarii hojjedhaa. Amala gaarii yoo qabaattan isuma san qabattanii guddattu. Buna gaafa duddan akkasi ettanii amma fuulli keessan jijjiiramutti ettanii duddan arabbanaa hooti isinii buusaniiru namni isin jalaa fudhatu hin jiru maaltu isin gaggabse amma tokko dheengaddachuudha nafsi. Maanni geemii Nookiyaa qabat godhee akkasiin galagalee ilaali. Bilbila Nookiyaa isa duriirraa geemii Sneekii maaltu taphatame. Gaafa ilaaluu tokkotu buna nu gahe. Chibooda bakka baay'ee bana garrame. Amma akka geemii maxabachaa jiru hin jiru malee buna akkasitti dhugamuusaa oomishumaan argina. Akkas akka ofii kootiitti deebi'ee gaafa tokko laalu inni tokko immoo akkamitti dhugaa. Shorbaa mana bakka buna miniin bunna akkasitti dhugamu. Shorbaan jiraa mana nan jedhe bakka nawwaami. Bakki naan shorbaan jiraa naan jiru naan kunoo dhugaa jiru ni namni
Anaan naffachuu kee dammoo akkaminnaa haala bunuma laanna buna akkasitti dhugaan naneenna. Gaafa inni dafee akkasitti laalu bunuma. Na bakka baay'ee nan qaanee bakka buna nani buna akkuma bunaatti dhunnaa shorbaa akka shorbaatti dhunna. Amma sirreeffadhaa. Namni akka isa gammachiisutti akka isatti tolutti dhuguu danda'a. Haa ta'uti buna akka bunaatitti shorba akka shorbaatitti yoo dhunne wayyaa. Hojjaa gabaabbanni malee waan hundumaa bareedna. Sagaleen kee baay'ee namatti tola. Sagalee duwwaa raarii maali ilkaan koos waan na fakkaatu. Ilkaanni kun uumamu moo maanni waan isaa? Dhugaadha waaqayyoo qofa eebbifamu. Haleluuyaa. Ilkaan koo dhugaa. Utuma laaltuu karaarraa kuftaa. Na isa duwwaa miti mataan koo baay'ee dheeraadha. Sila gaafa tolgalti nan kufee wala baramna ilkaan kee kan argee. Isa duwwaa miti warri karaarraa utuna laalaa deeman yeroo itti kolfu machaanii kufuu qabu. Rifeensi keessa kunoo baay'ee namatti tola bara. Rifeensi koo akka ammaa kana dhaadheetti iyyuu miti yeroo hojjetadhu dhugaa. Ala as nagaa dhugaa. Baay'ee dheeraadha. Keessumaa gaafa peestiraan hojjetadhu. Gooftaa koof galannaa ta'u wanti natti balleessu hin jiru. Fashaa gochaa ma deemtanii? Akkasitti kee gadhiisaan deema. Aan lebbisii keessa hin dibadhu. Hidhii koo sheeppii qabaa. Nyaarri koo sheeppii qabaa. Fuula kootis hin batabbatu. Yeroo tokko tokko namni waan baay'een si madaala. Kan akka keenyaa kana yookiin warra bifa gaggabaaboo kana namni tokko tokko ofitti siin bootu si sodaata si jedha. Sirriidha namoonni tokko tokko nama gabaabaa akka isii kana yoo argan hin dheessanii akka waan biraatitti ilaalanii ilaalcha gadaanaa qabaniif jechuudha. Kanaafuu namoonni akkasitti ilaaltan ilaalcha akkanaa kana of keessaa haa balleessinu hin gabaabbatan malee rakkoo biraa hin qabanii. Likiskisaamos naachoo likiskisaamo tasan. Maali minna shoo adalla adalla irra gortaa irra gortaa. Andaani nagaroch sakanni jechuu wayya. Shoan gisa. Leebo. Andaani nagaroch waan takkanatti ni irgaata barbaada. Andaani guddaa'echi ragaa jedhani yoo intini jedhan malee irgaata barbaada. Wanna hattu wajjin fuudhee ka. maal fuudhee? Si dhiisaaree. Maal fuudhee ammas? Aroo maal fuudhee? Sin dhiisu. Amma waggaa akkana itti argame. Hundiriidha shoo. Fidi. Waraqatadha. Waraqata maaliiti fide? Risiitii. Daraga argage fides. Risiitiidha. Fidantas. Kennas. Kiyya birrina tu gatee. Jaansi agaara sheerii balaleentee sim jedhee guddaa. Ara shoon gisoon dabbara. Jireenya kee milkeessuuf gadi jedhii dalage. Akka harreetti baadhadhu. Akka kanniisaatti dammeessi. Yeroo argattetti bashannani. Akka leencaatti mataa kee ol qabadhuutii deemi. Garuu ammoo milkaa'inaa fi galma kee namatti hin dubbatin. Ilmi namaa waan gaarii balleessuu jaalata. Viidiyoo soolanii fi raachuu walitti buuse yookiin raachuu fi soolaniin wal lolchiise haa ilaallume. Ija kamiin raachee tasfee ilaaltanii Hacaaluu Lammataa akka jettanii garuu nama takkaa gadi ba'ee saba isaaf sagaleen taane Hacaaluu Hundeessaa faana wal qixxeessitanii Hacaaluu Lammataa minaamni siruma waan hin taane si jammarachaadha. Sinii gala miti waanuma maqaadhuma namaa moggaastan illee ilaalatii moggaasaa. Waanuma wal biran finni wal biran hin qabamne tokko wal biran qabinaa bakka. Hacaaluun salfishii miti. Hacaaluun lubbuusaa dabarsee saba kanaaf kenne. Jiraachuuf miti biddeena nyaachee buluuf miti. Kun ikkoo biddeena nyaatee buluuf jecha salfishiin akkasiin baay'isa. Har'a nyaattee buluuf jecha waan callistu wayiin jiru akkasiidha raachee tasfee. Hacaaluun garuu jireenya isaa guutuu dabarsee kenne uummata kanaa bakka. Qawwee fuuldura dhaabbatee falme. Mootummaa fuuldura dhaabbatee mootummaa arrabseeni. Hacaaluu Hundeessaa waan walitti nufne fuggisoo waan ta'e akkamitti namni walitti wal bira qaba. Waanuma jirrechaadha. Na Oromoon immoo rakkina qaba si jammar. Naqeequus hin danda'ani garuu wanti na aarse waa'ee maatii kootii waan dubbataniif jedhee yaada irratti kennee jira haa ilaalu. Dhugaa rabbiin isin jedha. Namatti waa bu'een waa godheen otoo ta'e bar chiggireella. Geeta. Nama dhalachuu isheellee hin beekne fooloo kan walirraa hin qabne kan anaan nan beekne cirraash daqiiqaa tokkoof na taasooftee hin beekne at least soolan miseejiidhaan haasofneerra kanaan dura. Nama waan hin beekne kaate kara deemtu dhanneetti. Ishii anaan naa jettu jedhee dhiise dhugaa rabbii. Ani ishii anaan chiggireelloon ani nama dhuunfaa nama tokko. Chiggireellam ishii naa arrabsitu chiggireellam bakka. Nan jaalattu chiggireellam jedhee dhiisee tuffadhee. Laayikii fi isaa ta'uu nama akka ishee arguu fedheen. Har'a gaafa namni natti ergu kan bira waa'ee maatii koofaa dubbatti bara.
waa'ee kanarratti Soolanis gadi bahee deebii kennee jira jechuudha. Raacheedhaaf haa ilaallu. Akkasitti of ilaaluu barbaada. Daanatu gadi si gombisaan jedhe. Maal gadi fiddaa? Maaltu dhufa meenatti? Wanti dhufu jira? Jiraanatti? Isa immoo bakka unkushaashiin si jala jirti. Uummanni tiiktookii kanarraa bakka na jaallate raachettu qameedhanii girrisanii jettee gubbaarra of hin kaayin. Inni lafaa Oromoon orjinaal, Oromoon inni nagaa, inni kaabaa, inni kibbaa dhimmatti si beekuuf hin qabu. Dhalachuu keessa hin beeku. Simiti artistoota Oromoo irraa aarsaa meeqa kaffalaa turanii afaan isaanii qabatanii taa'aa jiru. Maal hojjette ati? Maalidha bu'aan ati buuste? Oromoof sagalee taate anaan beer sabiin na jaallata. Waan ati hojjettu jaa beekaniif. Mootummaan kun bu'ee mootummaa sana faana nan jiraadha jetteeti malee ati isa booruu keef yaaddeeti malee Oromoo taatee Oromoof hojjettee miti. An beer sabiin na jaallata jettee teessee haasuuf. Miti. Bareecha jaansi beekuuf. Akka dhiiraatti immoo inni dhiirri bahee gadi si arrabsu dubbii tokko baatee dubbii dubbattee tokko hin qabdu. Har'a waatu dhume si keessaa fakkaata. Irreecha keessarraa shaqqalattee waan hundumaarraa goggodhattee indagana ajandaa kanaan dura G2 G3dhaan darbe har'a waa dhimnaan as baatee akkatti Oromoo elmitu jaa barbaadduuf Oromoorraa elmuuf teessee haasuuf. Emotional damage! Eetu anaaf jettanii maaloo anaaf jettanii nama loliina anaaf jettanii beetu geetaa obbo Shimallis Abdiisaa. Obbo Shimallis Abdiisaa taatee jirtaa beeki. Namatti siin beekne malee obbo Shimallis anarra immoo dhiigni Oromoo tokko narra hin jiru. Siifini maal? Nama dhiifama hin beekne sii galee baatee albaata keessaan nafaan haasotee waan jiru xumuruutuu dandeessu baatee afaaniin alba'uun ajandaa barbaaduuf leencaan makaleessa sirratti gadhiifamaa oolee sana argachuuf. Timbeeka jaan ta'e bareeche hojii ati hojjettu ati Oromoo bu'aa tokko hin buusu yoo birriirraa elmita ta'e malee maqaa Oromoo. Kan isaan wal lolchise jechuudha. Viidiyoo jalqaba irratti ilaallisanii. Yeroo tokko Soolan yeroo tokko amma maal seete Soolan ani bar dubbicha uummanni kun akka dubbicha dhiisu gochaa hin jiraadhu. Anaaf ati wal lolle bara hammeenya illee walitti dubbannee hin beeku. Anaaf ati guyyaa tokko hammeenya walitti dubbannee hin beeku hammeenya walitti yaannee hin beeku. Ilaala maal seetan? Kuni akka kootti araara. Hunduma keessan baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Namoonni daafii kootti Soolan faanas ta'ee nama biraa wajjin wal loltan har'aa kaasaatii dhaabaa na jiraadha. Tole Raachoo deemni biyyuutii qabadduutii xiqqoo ishee immoo inni isa dubbatu maaliif baalaansi akka ta'utti jechuudha. Deeqaan baasa. Yooni ila ati baay'ee yooni ati illee ila obboleessa koo baay'een si jaalladha. Dhugaa rabbii baay'een si jaalladha. Geetaan guyyaa baay'een si argee yooni. Kan kolee hojjettaatillee በእግዚአብሔር ፊት ነው የምነግርህ። ኡጋ ረቢን ስትማ ይሁን ኡጋ ነጅት waan tokko si tuquraache አይ ቆይ እኔ ኮ ቆያ ኢላ naagala nan dubbadha naa obsi dayigaa tokko dubbadha yooni ko Maachi jechuun unurraati wanta nuti waan haasofnu hin qabnu ofii kee qofa haasa'uu barbaadde moo akkam naan galle wantichi. Ati nu himattee bu'uu barbaadde moo lamaanuu yaada isaanii akkanatti ibsatanii jiru. Himannaa keenya dhaga'uun barbaanne. No, akkaataa kanaa waan fiigamu sin jiru jarjarsuutti jira. Raachee akkaan dubbatu. Raachee jarjarsuutti Raachee dabaree kenniif baate isaaniifis dabaree kenniif. Akka kanaatti balleessaa hunduma isaa narra tuula taanaani akka barbaade haasa'u. Soolan kuwaatillee dubbachuu yaada ibsatillee. Aaree dubbachuu danda'a, aaree waa baay'ee jechuu ni danda'a garuu kabajan qabaafi akka mucaa Oromoo tokkotti si galee. Yaada viidiyoo kanneen irratti qabdan kamiyyuu koomentii irratti naa barreessaa. Namoonni hanga ammaatitti ilaaltanii maatii ta'a laayikii godhaa isiniif salphaadha na baay'ee na fayyada. Ana wajjin viidiyootti aanuun walagarraa hangasitti yeroo gaariidha.